Jibaata loodee diisiisin bullaalla roobeen habeen addeellee balee seeruu abbaa darrabbaa ashmira gimmichoo kullaa xoorsoo koloo boolloo siree abrooyyee katamaa jajuun abboomsaa hangaddaa faraqqasaa katamaa re'ee aanaa gunaa aanaa sakoo mooyyee collee gololcha maanyaan dhummuugaa darba salaam caancoo laga jirsaa gadi buusee rakkee galchee biraa deebi'e. Waanuma. Wallaahi. Akkasumatti aanaa su'aa duudaa biyya nyaattuu qurxummii kunuunsaa jogol biyaanoo haraxaa haburaa halloo balaaloo dho'aa adulaalaa cophaa kokkochaa caffee jilaa abbayyii golboo hadaamii tulluu korbeeyyii yuuyyaa toromooyyii arba Itti gadi bu'anii yeroo kana. odaa qabalee abaargada sangoo golbee natilee micciira tilee shanan shiboo gimbii burqaa dhalachaa jiilleen keessa makitti achi baasee biraa deebi'e. Ammaan gara geerarsa keenyatti isin deebifnaa. Arsii, arsii, Arsii yaamime. Roobee arsii balee addeellee habee. Asaasaaf nageelleen sirboo fi maraaroo boqojjiibsa gureen arsis maqaadha yoomin irraa ture ta keessa dhaladhe ta keessa bubbule magaalaa guddittii godina arsii hasallaa ta cilaaluun jala seenaa baay'ee isinitti himna uummata oromoo dhagaanu jala. Badhaasan illee hin taa'in ameenuma shaagala isinitti himna oromiyaa mara achumarraan kaanee kunuunsa irra taraa goonde boorujaa witayyaa fi dheeraa hawaay soodaree bofa doonii boolee ammistanyaa kaambii simmintanyaa abaadirii martijajuu sukkaar faabrikaa arsii iyyee yada barsi dachee dachaa barsi diina kan kee adamsi gaja oromoo daa arsii daarii dhachi. Asiin ol gara galchine sanyoo gabaa arbi gabaa jettee maqaa itti moggaafattee qiriccitii basbargiccitii qaxxula dafiit biyyi ta Oromootti dafii gadi dhiisi yaa waaccuu leencaa hurutaa jimaata loodee diisii bullaalla roobeen habeen addeellee balee seeruu abbaa darrabbaa ashmira gimmichoo qullaa xoorsoo kuloo boolloo siree abrooyyee katamaa jajuun abboomsaa hangaddaa faraqqasaa katamaa re'ee aanaa gunaa aanaa sakoo mooyyee collee gulolcha maanyan ummuugaa darba salaam caancoo laga jirsaa gadi buusee biyya jawaar maamadiin harargee galchee arsii biraa deebi'a. Akkasumatti Nyaanni sabboona bilisoomsa boo. sabboontuu Oromummaan boontu ka diinni ari'ee biyyaa isa baas Dubbiin tun hin laaltu. Erga biyyaa bees qabsoo itti jira. Saban gurguran hin dalagne jira. Erga biyyaa bees qabsoo itti jira. Saban gurguran hin dalagne shira deeggarsaaf qarqaarsaa baatitti jira. Warra dubbiin laaltu namoota gar biraa qalbiin dhageeffadhaa gargar baasee jira. Warra maqaa dhaabaa turii itti faalu. Warra jette jettee dubbii sabaan gaalu. Warra sabaaf saba gargar yaasuu yaalu. Qabsaa fakkaatee ka qabsoo hawaa nama sadheennuu sabni wallaalu. Kan saba cirate kan waraana diige kan qawwee gurgure kan diina keessattuu kalee nu gurguree nu kuraa ture. Warra garaaf jedhee diina afaan bu'ee qabsaa Oromoo Finfinnee keessatti qabsiisaa qalchiisaa kan ture baqataa baqataa warra walitti Kenna, ture maqaa Oromooti warra guure ture maqaa jeeqamaati warra nyaate hiree warroota kanatu alattis Oromoo darara warri dubbiin laaltu jara kanaa bara maqaa rabbii 99 sitti haa buufana.